Guyyaa ayyaana Idil Adhaa fi Idil Fixir ministeerri barnootaa hin beeku mootummaan biyyattis beekamtii hin kennineef jedhan ministeerri barnootaa Profeesar Biraanuu Naggaa. Profeesar Biraanuun kana kan jedhan yaa'ii idilee 21ffaa manni maree bakka bu'oota uummataa guyyaa kaleessaa caamsaa 15 gaggeessaa oole irratti gaaffii miseensota mana marichaa irraa ka'eef wayita deebii kennanitti ture. Miseensi mana maree bakka bu'oota uummataa Ustaaz Kaamil Shamsuu yaa'ii idilee 21ffaa manni maree bakka bu'oota uummataa guyyaa kaleessaa caamsaa 15 gaggeessaa oole irratti barattoota muslimaa irraa sababa amantaa isaaniif qofa miidhaan qaqqabaa jiraachuu mana marichaatiif kaasaniiru. Ustaaz Kaamil godina Guraagee aanaa Innoor mana barumsa sadarkaa lammaffaaf qophaa'inaa Gunchireetti sababa hijaabaan barattoonni 1,500 ol gabatee barnootaa irraa dhiibamaa jiraachuu kaasuun naannoo Oromiyaa fi Amaaraa bakkoota garaagaraa keessatti sababa amantaa isaaniif qofa rakkoo wal fakkaataaf saaxilamaa jiraachuu isaanii ibsaniiru. ዛሬም ድረስ ሙስሊም ተማሪዎችን ከትምህርት ገበታቸው እንዲርቁ እንዲገለሉ እያደረጉ ያሉ ፖሊሲዎች ሊበላቸው ወይም ደግሞ መመሪያዎች አላቃቸውም። ይህ ህገ መንግስታዊ በሆነ መልኩ ዛሬ ድረስ 1500 ተማሪ እኑር በሚባል በዚህ በጉራጌ ዞን በአንድ ትምህርት ቤት ውስጥ በጉንችሬ ትምህርት ቤት ውስጥ በመሰዳዶ ትምህርት ቤት 1500 ተማሪዎች ከትምህርት ገበታቸው ተፈናቅሎ ከ1800 ተማሪ 300 ተማሪ ብቻ ነው ትምህርት ገበታ ላይ ያለው። ምክንያቱ ምንድነው? ሂጃባችሁን ወይም ጀልባባችሁን ለብሳችሁ አትማሩም ነው። Dambiin kamuu heera mootummaa kan faalleessu yoo ta'e irra deebi'amee ilaalamuu fi sirreeffamuu qaba kan jedhan Ustaaz Kaamil biyya kana keessatti nuti musliimoonni mirgi keenya sarbamuuf gidirfamuun musliimoota qofa osoo hin taane biyyattiis miidheera jedhan. Ministeerri barnootaa faallaa jijjiiramaa akka biyyaatti dhufe adeemaa jira namoonni jedhan akka jiran eeruun yeroo garaagaraatitti ministeerri barnootaa kalaandarii taa'ee jiru cabsuun guyyaa akka ayyaana musliimaafaa barattoota gabatee baruuf barsiisutti waamuun isaa sirrii akka hin taane eeruun dhimmicha irratti ministeerri barnootaa ibsaa akka kennu gaafatan Ustaaz Kaamil ስለዚህ አንዳንድ ጊዜ ሰው የሚለው አለ ትምህርት ሚኒስቴር ሀገራዊ ለውጡ ጋር በተቃራኒ ነው እየሄደ ያለው የሚለው አለና ክብር ሚኒስትሩ ለዚህ ጉዳይ ምላሽ ቢሰጡኝ እላለሁኝ። አመሰግናለሁኝ። Ministeerri barnootaa Profeesar Biraanuu Naggaa gaaffilee biroo kan deebisan yoo ta'u gaaffii Ustaaz Kaamil Shamsuu irraa isaaniif ka'e garuu akka waan hin dhageenyetti cal'isanii bira darbani. Garuu kun akka hin taane namni godhu biraa dhalate gaaffii hin deebinetu jira. Miseensa mana maree bakka bu'oota uummataa kabajamtuu aadde Kadijaam. እናመሰግናለን። ያልተመለሰ ጥያቄ አለ የተከበሩ አፈ ጉባኤ ያልተመለሰ ጥያቄ እኮ አንቺ አልጠየቅሽም። የግድ የጠየቀው ሰው ብቻ ነው ብዬ አላስብም። ያልተመለሰም ያልኩት ከሙስሊሞች በዓላት ጋር ተያይዞ ካላንደር ብዙ ጊዜ በዓላቶች ላይ ፈተና ይያዛል ፕሮግራም። ይሄንን ለምንድን ነው የሚሆነው እየተባለ በእስልምና ጉዳዮች ምክር ቤት ደብዳቤ እየተጻፈ ነው ማሻሻያ የሚደረገው። አሁንም ያ ስህተት በተደጋጋሚ እየተፈጸመ ነው ያለውና ለምንድነው ይሄ ስህተት ተደጋጋሚ ጊዜ የሚፈጸመው ተብሎ ተነስቷል። ምላሽ ግን አልተሰጠበትም። አሁንም ተሳስተው ከሆነ ያለፉት እዚህ ላይ ማብራሪያ እንዲሰጡበት ብዬ ነው። አመሰግናለሁ። Yeroo baay'ee guyyaa ayyaana musliimaa qormaanni akka qoramuuf ministeerri barnootaa murteessa. Manni maree dhimmoota islaamummaa yookaan majlisni xalayaa baasnaan sirreeffamni taasifama. Ammas taanaan ministeerri barnootaa gocha akka kanaa irraa duuba hin deebine. Kun maaliif irra deddeebiidhaan uumama jedhamee gaafatameera. Garuu deebiin itti hin kennamne kan jedhan aadde Kadijaan deebiin osoo itti hin kennamin hafuu akka hin qabne irra deebi'anii hubachiisan. Gaaffii kana beekaa haguuganii bira kan darban ministeerri barnootaa Biraanuu Naggaa deebii kennuuf dirqamuu hin oolle. Gaafichi kan ka'e biiroo barnoota magaalaa Finfinnee guyyaa ayyaana Idil Adhaa fuuldura keenya dhufu kana qorumsa kutaa 8ffaa yookaan ministeerii kennuuf beeksisuu isaatiin wal qabatee ta'uu kan himan ministeerichi booda rakkoon sun jira yoo jedhamu naannolee waliin mari'annee biiroon barnoota magaalaa Finfinnees tole jennaan guyyicha jijjiirreerra jedhan. Rakkoon sun jira yoo jedhamu kan isaan jedhan kun guyyaa ayyaana Idil Adhaa kan kalaandariin biyyattii cufu yoo ta'u guyyaa iiditu rakkina jechaa jiru. ያ ችግር አለ የሚባል ነገር ሲመጣ ከክልሎቹም ጋር ተወያይተን አዲስ አበባ ትምህርት ቢሮ ተስማምቶ ቀይረናል። Ministeerri barnoota Profeesar Biraanuu Naggaa itti fufuun dubbiin isaan dubbatan waan akka salphaatti ilaalamu miti. Tarii dhugaan gochoonni akkanaa irra deddeebiin uumamaniif maali jedhanii akka yaadan akeekuun oolu. እኛ በህግ የተቀመጠ ያለብን ኃላፊነት የካሌንደር በዓላት በሆኑ ጊዜዎች ካሌንደር ላይ የታወቁ በዓላት እስካልሆኑ ድረስ ሁሉም እንትኖችን የያንዳንዱን የሃይማኖት ሴንሲቢሊቲ እና እንትን እየተከተልን እንሂድ ካልን መቼ ጋር እንደሚቆም አናውቅም። እርግጠኛ አይደለም። ይሄን የሚያነሱት ወንድሞቻችንም ይሄን ጥያቄ
ቢያውቁልን ጥሩ ነው። ኦፊሻሊ ከታወቁት በዓላት እና በመንግስት እንትን ከተደረጉት ውጪ የቱ ጋር ለየትኛው ሃይማኖት ምን ሴንሲቲቭ ሊሆን ይችላል የሚለውን እንትን እንበል ካልን እንደዚህ መልቲ ሪሊጂየስ እና መልቲ እንትን የሆኑ ሀገሮች ውስጥ በጣም ከባድ ነው። ኑቲ itti gaafatamummaa akka seeraatti nutti kenname waqtii ayyaana kalaandariin cufe kan kalaandariin beekuun ala kanneen biroo hordofnee deemuu hin dandeenyu. Gochi kun yoom akka dhaabbatu sin beeku. Obboloonni gaafii kana kaasanis kana yoonuuf beekan gaariidha. Ayyaanota ifatti beekamanii fi mootummaan beekamtii kenneefiin alatti dhimmoota biroo hunda ilaaluun rakkisaadha jedhan. Guyyaan kabajamtoonni mana marichaa gaafatan guyyaa ayyaana idal adahaati. Jecha guyyaa kalaandariin cufe malee hin cufnu kan jedhan Profeesar Biraanuun akka jecha isaanii kanatti guyyaan ayyaanota kanaa kan kalaandariin beeku miti jechuudha. Ayyaanonni kunneen hin beekaman mootummaanis beekamtii hin kenniniif jechaa jiru. Deebi'anii Profeesar Biraanuun itti gaafatamummaan keenya barattoota hundaa fi hundumaaf yaadamee yeroo hojjetamu yeroo tokko wanti akkanaa yoo mudatu ta'e jedhamee waan godhame jedhamee hin yaadamin jedhan. ኃላፊነት ለሁሉም ተማሪ ያሰቡ ሲሰራ አንዳንድ ጊዜ እንዲህ አይነት ነገሮች ቢመጡ የሆን ተብሎ እንትን ለማድረግ ተደርጎ አይወሰድ። akka jecha isaanii kanatti barattoota hunda jiddu galeeffatanii kan hojjetan osoo ta'eeti guyyoota ayyaana muslimaa barattoota gara gabatee baruuf barsiisutti hin waamanu. Yeroo tokko mudata kan jedhanis ammoo gaaffii miseensonni mana marichaa kaasan faallessa. Gaaffiin ka'e irra deddeebiidhaan kan jedhu yoo ta'u isaan ammoo sana faallessuun tasa darbee kan mudatudha jechaa jiru. Deebii quubsaa kennu jedhamanii osoo eeggamanii gaaffii akka kanaa gaafatamuu hin qabnu sirriis miti jedhan Profeesar Biraanuu Naggaa. Kan nuti gaafatamuu qabnu sirriis kan ta'u yeroo ayyaanota akka biyyaatti beekaman wantoota akkanaa akka nu hin goone ta'uu qaba jedhan. ልንጠየቅ የሚገባን እና ትክክል የሚሆነው ኦፊሻሊ በአገር ደረጃ የታወቁ በዓላት ባሉ ጊዜ በዛ ጊዜ ውስጥ እንዲህ አይነት ነገሮች እንዳናረግ መጠየቅ እንችላለን። Kanaan alatti gaaffii ka'eef deebii sirrii osoo hin kennin kan afan yoo ta'u guyyaa ayyaana muslimaa sadarkaa biyyaatti miti addunyaatti beekamuuf kabajamu nutis hin beeknu ministeerri barnootaas beekamtii hin kennineef jedhan ministeerri barnootaa Profeesar Biraanuu Naggaa.